Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hin dhageessisu warra Shaashamannee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hin dhageessisu warra Masjiida Hamza, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dursamee alhamdulillah jedha. Dr. Qamar yoo waan saayinsii irraa dubbatu, yoo waan quraanaa irraa dubbatu, yoo waan hadiisaa irraa dubbatu, kana mara eenyu kenneefi? Rabbi kenneefi. Booda sanii garuu waan hadha guyyaa hadhaa asitti wal genneef kana kenneef. Wanni hadha guyyaa hadhaa asii wal genne maal inni? Barumsa qubsiisa, aalima qubsiifnee irraa barachuudha. Namni Rabbi illee maal jedha? "هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون" jaaban. Rabbiin ka beekuu fi kan beeyne wal qixxaaya? فاعلم dura beekumsa dursa jechuu. Kanaaf warri Masjida Hamzaa, koreen Masjida Hamzaa haa galatooman. Ijoolleen teen quraana qara'anii eega hifni quraanaa godhaniin booda ilmii barbaacha ka magaalaa keessaan baanee jiraachuun mala. Ilmii barbaacha ka gartee qorsoon jiraachuu hin dandeenye fa'aa jiraachuun mala. Ilmii barbaacha qixxaa gogan ka gartee taa'uun hin barbaanne fa'aa jira. Kanaaf manuma keetii gabbaatee, buna ho'aa dhuydee, buddeena bareedaa nyaattee, sheekaasuma sii kenne irraa barata siin jaani maal jettame? Mee wal irraa barame harka baasaa. Warra irraa baratu Rabbi nu haa taasisu. Warra Masjida Hamzaallee Rabbi isaan haa milkeessu. Sheeka keenyallee bu'aa guddaa buusanii warra ulamaa gartee allaamaa isaanirraa bahan eebbisuuf asit deebinu warri Rabbi nu haa taasisu jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.